Faateedhaaf bilbilee xiqqoo wajjiin haasa'ee fuula gubate garraan jedheen fuulli maassi ta'ee jechi hin eegamin tasanarraa ba'ee. Nuti ijoolleen shamaraa warri baane biyyarra rakkoo jireenyatiif facaane addunyarra haadha fi abbaan keenya osoo nun bahin dharra biyya ormaatti argaarra rakkoo fi gidira osoo nutti baasanu maqaa garaagara rabbumarratti obsinee hundaa baasaa jirra. Anis ramadaana ofirratti baadhee halkanii fi guyyaa hojjedha oliif gadi kaadhee dadhabus dirqama hin dhiisuufadhee ufiif dadhabee jiraadha hiraara ofirraan dabree maatii koo gargaara sadaqaas kennadhee masjiidas ijaara rakkoo sabaa sirmaadhee takkaa hin hafne irraa maatii koof utuba saba koof dagalee ta'eera. Maqaan kennan tolu namni waan dhibba nuun jedhaara nuti isiniif goynee fixanne qaama jiidha osoo beeytanii wallaahi nuti shamarran biyya arabaa tuni warqiidha. Naan jettee bifa aaritiin bilbila narra cufattee dhuguma shamarran biyya ormaatun warqiidha ammanaaf galte. Heloo Faatee leellisaa Oromiyaati ana obboleessa keeti dhiifama naaf godhi dubbii durattiin osoo hin yaadin tasa afaanii na baate ammayyuu siin boonaa bagateen na taate. Faatee.